akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii kun qophii keessan qophii kompiitaraa karaa chaanaal keessan OBN Gaammeetiin isiniif darbudha. Ijoollee torbee darbee qophii kompiitaraa waa'ee maalii akka ilaallee yaadattu miti? Mee warreen yaadattan yaadachiisame. Eeyyeen baay'ee gaariidha. Website development ilaalee turree yoo jettan sirriitti deebistanii jirtu. Website development tartiibawwan isin barbaachisan isinitti himnee turre miti? Egaa har'a immoo website development isa ilaalle sana akkamittiin website develop gochuu dandeenya kan jedhu ijoolleen mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa Bishooftutti argaman isinitti agarsiisuuf qophaa'anii jiru. Akkamittiin immoo shaakallaa jechaa jirtu miti? Bilbila keessan fayyadamuudhaan kompiitara fayyadamuudhaan shaakaluu dandeessu. Qophichaa amma xumuraatti daawwachuudhaan wanta isaan asiitti isinitti agarsiisan tartiibaatiin isaan faana shaakalaa isiniin jenna. Amma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Maqaan koo Moosisaa Jabeessaa jedhama. Barataa kutaa 10ffaa mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa damee Bishooftuuti. Har'a immoo baay'ee murteessaa kan ta'e barumsa baay'ee barbaachisaa ta'e waa'ee web developmentii isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hanga xumuraatti akka turtan kabajaan asumaan isin affeera jechuudha. Barnoota yeroo darbee keessatti web developmentiin waa'ee websaayitii maal akka ta'e barattanii jirtu. Web developmentii kana hojjechuudhaaf appiiwwan garaa garaa fayyadamne yookaan immoo sooftiweerii garaa garaa fayyadamneetu hojjennu. Yookaan kompiitara irrattis haa ta'u yookaan taabileetii keessan irratti yookaan bilbila keessan irratti appiiwwan garaa garaa fayyadamneetii koodiiwwan HTML dhaaf yookaan immoo web developmentii dhaaf nu barbaadan sana in buufanna yookaan immoo irratti hojjetanna jechuudha. Appiiwwan nu barbaachisan keessaatii sooftiweerii keessatti yeroo baay'ee kan nuti fayyadamnu kan kompiitara keenya irratti fayyadamnu nootipaadiin isin jira, Visual Studio Code'n isin jira, kunneen hundumtiyyuu baay'ee kan bal'atanidha. Yeroo baay'ee garuu faankishinaali kan ta'e baay'ee wantoota garaa garaa al tokkotti kan iddoo tokkotti fayyadamuu dandeenyu yookaan immoo fiichariiwwan garaa garaa itti kennineeti kan bakka tokkotti hojjechuu dandeenyu VS Code yookaan immoo Visual Studio Code warri kompiitara fayyadamnu yookaan immoo kan taabileetii yookaan immoo warreen bilbila harkaa fayyadamtan yeroo baay'ee inni kun kan inni hojjetu kompiitara qofa irratti waan ta'eef warri bilbila harkaa fayyadamtan appiiwwan garaa garaa fayyadamuu dandeessu garuu yeroo baay'ee kan ariitiidhaan isin hojjechuu danda'u Trap Edit jettanii galtanii Play Store irratti yookaan App Store irratti galtaniiti Trap Edit jettaniiti appii isaa isinii dhufa. Kanaafuu Trap Edit Play Store irratti argattu. Play Store irra galtaniiti Trap Edit yoo jettan baay'ee kan speedii qabu kan fast ta'ee kan silkii keessan irratti yookaan immoo taabileetii keessan irratti isin hojjetu karaa salphaa ta'eetiin hin buufattu jechuudha. Innis immoo akkamitti akka onlaayinii irraa akka buufattan asumaan kanas isin agarsiisu ta'a jechuudha. Biraawuzeriin keessan yookaan Chrome yookaan Microsoft Edge yoo ta'e biraawuzerii keessan isa kamirraa akka buufattan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaafuu kallattiimaan gara isaatti. Kanaafuu yeroo appicha sana isinii dhufu download kan jedhu download for Windows kan Windows fayyadamtan operating system keessan download for Windows kan jedhu tuqxanii keessa galtu warreen kan Mac yookaan fayyadamtan taatan immoo isin immoo kompiitara keessaniin achumaan kilik gootaniiti download kan jedhu isiniif fida achumaan download jettaniiti setup isaa akka kanatti kompiitara keessan irratti buufattu. Setup isaa erga buufattanii booda bakka setup keessan jiru deemtaniiti setup keessan kilik gootu. Setup keenya kana egaa install gochuu qabna. Akkasiin install gootaniif information fuuldura keessanitti fida. So isa booda amma xumuraatti kan jiru hunda isaa guuttanii kompiitara keessan irratti haala kanaan install ta'eera jechuudha amma kompiitara keessan irratti. Isa install ta'e kana egaa keessa galleetii haala kamiin akka kooddii keenya barreeffnu akka haala kamiin akka faayila keenya create goonu akkamittiin immoo kooddii keenya akka barreessinu immoo kan ilaallu ta'a jechuudha. Visual Studio Code keenya keessa jirra warri bilbila fayyadamtanis akkuma kana Trap Edit keessan Play Store irraa buufattanii yeroo keessa galtan bifa kana kan fakkaatu kan wajji walitti dhiyaatutu isinii dhufa jechuudha. Akkuma kanaan erga banannee booda maal jennaaf optioniiwwan garaa garaa nuti dhufan jiru new file, open folder kan jedhan jiru. Amma folderii haala tokko create goone achi keessattis faayiloota garaa garaa yoo create gochuu dandeenyuuf open folder jenneeti achumaan open folder gaa jennu gaafa fidhannu asirraa folder kan jedhu jira. Folder dura qabdan yoo qabaattan kompiitara keessan kan keessatti hojjechuu barbaadan akka kanaatti. Yoo kan hin qabdan jiraan immoo irra keessarra new folder kan jedhu kan irra keessa gama mirgaatiin kan isinii dhufu jira. So isa irratti new folder kan jedhu tuqxu. New folderii keessa waan barbaadaniitiin ibsuu dandeessu. Practice jechuu dandeenya amma. Practice erga jennee booda maqaa folderii keenya practice jenneerraa akka kanaattiin amma folderii keenya create goone folderii keenya sana keessa galeerraa jechuudha.
Amma foldarii tokko keessa galee jira. Foldarii kana keessatti wantoota garaagaraa hojjechuu dandeenya. Yeroo mana akkas jedhu do you trust the author jedheeti kan barreeffamni akka nuti permission kenninuufiif kan dhufu jira. Waan trust waan goonuudhaaf yes I trust the authors jenneeti kan keessa galu ta'a jechuudha achumaan. Isaa booda amma kun foldera practice jedhamu keessa jirra garuu amma yoonaayyuu faayila create godhannee hin qabu. Kanaafuu faayila keenya create gochuun dura jiraata koodii keenya barreessuudhaaf. Maaliif koodiin kan barreeffamu faayila irratti kan extensionii qabuun waan ta'eef kan nuti foldera create godhanne immoo waa'ee foldera faayilaa bal'inaan hin beektu. Folderri keenya immoo faayilota garaagaraa wal fakkaatan kana bakka tokkotti walitti fidanneeti gaafa ittiin hojjetachuu barbaannudha jechuudha. Kanaafuu new file kan jedhu immoo asirraa mallattoo pilaasii kan qabu jira. New file kan jedhu sana xuqnaa jechuudha. Kan nuti argachuu hin qabne garuu faayil neemii keenya erga akkas ta'ee booda faayil amma nuti create gochuuf deemnu HTML dha sababii ta'eef extensioniin faayila keenya .html ittiin xumurotu irra jiraata. Kana ta'uu yoo baate garuu defaultiidhaan yoo nuti callisnee web development jennee kan dhisnu ta'e defaultiidhaan kompiitarri keenya maal nu godhaa tekstii akka inni ta'u godha yookaan immoo txttiin kan inni akka inni dhumu godha defaultiidhaan kan inni kennuufi. Garuu kan nuti barbaannu immoo HTML dha website ittiin hojjechuuf sababii ta'eef .html dhaan xumuramuutu irra jiraata jechuudha. Web development .html jennee xumurannaa jechuudha. Akka kanaatti amma keessa gallee jirra jechuudha. Amma gaa koodii keenya barreessina jechuudha. Koodii HTML keenya barreessina. HTML akkuma beektan akkuma yeroo darbees baratanii turtan HTML structure web page keenya ittiin hojjechuuf nu gargaara. HTML dabalataan biratti kan CSS yookaan cascading style sheet fi JavaScript sin fayyadamna. JavaScript interactive gochuudhaan yookaan functional akka ta'u yeroo goonu CSS dhaan garuu akka inni decorated ta'u yookaan immoo akka inni bareedu website keenya akka bareedinni isaa baay'ee mul'atee attractive akka inni ta'u kan ittiin taasisnudha jechuudha. Kanaaf amma koodii HTML keenya barreeffachuu jalqabna. HTML yeroo hundumaa kan dagachuu qabne kan itti yeroo jalqaba kan bannu doc typing keenya HTML ta'e akka kompiitara keenyatti himuudhaaf doc type HTML kan jedhu dirqama fayyadamuun irra jiraata. Doc type HTML kun maal jedhaa? Kompiitara keenyaan koodii nuti barreessuuf deemnu kuni HTML dha yookaan faayil HTML akka ta'e kompiitara keenyatti hima jechuudha. Akkasumallee HTML gaafa barreessinu wanta jalqaba irratti hubachuu qabnu HTML elementoota kan jedhaman qabu. Elementoonni kun indi taagii fi closing taagii qabu. Elementoota kana keessatti wantoota garaagaraa barreessineetu wantoonni garaagaraa elementoota kana keessatti barreeffaman kun immoo web page keenya irratti ni mul'atu jechuudha. Kanaaf HTML jennee gaafa jalqabnu ofiisaayyuu closing taagiin fida. Opening taagiin keenya less than itiin jalqabnee HTML small letter itiin goone isaa booda greater than itiin cufnee space gidduutti godhanna isaa booda space gidduutti godhannee booda ammas immoo less than itiin banneeti isaa booda slash fayyadamna HTML jenneeti small letter in arga barreessinee booda greater than itiin immoo hin cufna jechuudha. Kanaaf booda koodiiwwan hundi isaanii barreessinu iyyuu HTML inni jalqaba irra jiru kun kan jalqaba irratti HTML tiin kan xumurree kan closing less than fi greater than gidduu jiru kun inni kun opening tag jenneeti kan nuti ibsinu. Garuu immoo kan umarra jiru kun immoo closing tag jenneetu kan nuti ibsinu jechuudha. Kanaafuu opening tag fi closing tag qabnaa jechuudha. Koodii keenya barreessinu hunda isaa gaafa barreessinu opening tag fi indi tag gidduu kana lamaan gidduuttidha kan nuti barreessinu jechuudha. Kanaafuu amma godaatti gadi butanneeti akka kanaatti amma kana gidduutti wanta hundayyuu gaafa barreessinu HTML opening tag keenya fi indi tag keenya gidduutti barreessina. Akkuma kanaatti erguma deemnitiin immoo HTML structure web page keenya bakka lamatti qoodanna yeroo baay'ee headii fi boodiitti qoodanna. Headii kan jennu kan website keenya irratti hin mul'anne garuu immoo kan baay'ee nu barbaachisaa ta'e kan ittiin functionalii goonu kan ittiin web pageota kan biraa wajjin liinkii goonu kanneen nuti ittiin irree functioniiwwan garaagaraa karaa itti kennine kan boodii web page keenya irratti hin mul'anne garuu immoo kan functionii garaagaraa web page sana irratti hojjetu karaa duubaan garee kan functionii web page sun functional ta'u kan taasisu headii keessatti barreessina garuu kan structure web page keenya irratti kan mul'atu immoo boodii keessatti kan barreessinu ta'a jechuudha. Kanaafuu amma bakka lamatti qooddanna asitii head jenna head jennee barreessina isaa booda asitiis immoo headii lamaan isaa keessaa bagabanee headii gaafa jennu closing taagii fi end taagii qaba akkuma jalqaba isinitti hime HTML elementoonni kanneen void element jedhamaniin alatti hundi isaaniiyyuu closing taagii fi end taagii qabu. Void elementiin maal kan jedhan immoo asumaaniyyuu kan si qorattaniiti bira geessan ta'a jechuudha. Body kan jedhu keessa gallee amma bakka lamatti qoodannee jirra headii fi boodiitti qoodannee jirra. Kanaafuu wanta barreessinu kamiyyuu headii keessatti yookaan immoo boodii keessatti barreessina. Boodii keessatti wantoonni inni barreessinu
Jalqaba HTML guutummaa isaa isiniin jedheera. Isaa booda headii isiniin jedheera. Isaa booda body isiniin jedheera. Body keessatti wantoonni barreeffamanii wantoota mul'atanidha. Fakkeenyaaf paragraaf P kan jedhu kun kan inni bakka bu'u paragraafiidha. Paragraafii kana keessatti fakkeenyaaf kanneen akkas jedhu kana ta'u barreeffama wayii we are students kan jedhu yoo barreessine amma paragraafii keenya keessatti maal kan jedhu barreessineera we are students kan jedhu kana barreessinee jirra jechuudha. Amma we are students kan jedhu kun boodii qaama keenya irratti kan inni nu mul'atu. Kan amma akkamitti akka ta'e isinitti agarsiisa. Save godhanneeti bakka faayilli keenya jiru hin deemnaa jechuudha. Bakka faayila keenya sana iddootti create goone sana deemneeti maal goonaa faayila keenya sana keessa galla jechuudha. Bakka sila faayila keenyatti create goone sana keessa gallee we are students kan jedhu kun eessa jira kan jedhu laalla. Kan hubachuu qabdanii as gaafa dhufnu kun akkuma amma hubattan kana we are students kan jedhu kun salphaatti nu dhufee jira jechuudha. Maaliif kan nu barreessine boodii irratti waan ta'eef wanti boodii irratti barreeffamu immoo dhufa. We are students kan jedhu kun nu dhufeera. Asirratti wanta osoo nu hubachiin darbuun qabnes ni kan koo asumaan open live serverii godhin waan VS Code kiyyaa fi yookaan immoo Visual Studio Code fi web browserii kan kiyya immoo kanan fayyadamu default kanan fayyadamu Microsoft Edge waan wal qabsiisuuf kallattiidhaan maal godhee Microsoft Edge keessatti naa fide. Kan keessan web browseriin keessan yoo Chrome ta'e Chrome keessatti kan isinii fidu ta'a. Yoo web browserii Firefoxis ta'e web browserii isin fayyadamtan keessatti kan inni isinii fidu jechuudha. Amma immoo headii keessatti wanti barreeffamu maal fa'aadha kan jedhu immoo asumaan ilaalla. Amma isuma headii kana keessatti isuma as keessatti barreessine sana we are students kan jedhu barreeffama normaaliidha. Barreeffama normaalii kana headii keessatti barreessine immoo maal gochuu dandeenya laata kan jedhu immoo asumaan kan hubatamu ta'a jechuudha. Style jennee akka HTML elementi amma style gaafa jennu kan nuti kanaan booda barreessuuf deemnu kun style akka ta'e beeka. Kanaafuu paragraaf jennee maaliif kan style gochuu barbaadnu kun amma maalidha paragraafidha. Kana kan godhu funkshinii headii keessatti barreeffamuu fi kan body keessatti barreeffamu ifa isinii gochuufidha jechuudha. Kanaafuu akkas jennee amma as keessatti kan barreeffamu paragraafii barreessuuf deemaa jirra. Mee amma we are students kan jedhu kalerii isaa callisee normally tekstii kan ture kalerii isaa gara reddiitti haa goonu. Kalerii isaa gara reddiitti goonee ilaallu. Color jennee red jennee haa ilaallu. Save gooneetii ilaallaa jechaadha jechumaan. Save gochuu qabna. Isaa booda deemnee bakka sila web browserii keessatti banne kun amma oftanii gaafa ilaalta we are students kan jedhu dura just normal barreeffama kan ture amma garuu bifa reddiitiin yookaan bifa diimaatiin akkasuma ta'ee jira jechaadha. Kanaafuu wantoota structurii web page keessan irratti mul'atu kan yeroo ilaaltanii salphaatti kan style gootanii immoo headii keessattidha kan barreeffamu immoo body keessattidha jechuudha. Kana hubachuutu sirra jiraata. Ijoollee qophii kompiitaraa irraaf sinis dhiyeessine akkam ture baay'ee bareedaa ture miti. Eeyyeen egaa barataa Moosisaan barataa baay'ee qaxalee fi baay'ee cimaadha. Akkuma isin argaa turtani akkamittiin akka soofteerii weebsaayitii develop gochuuf soofteeriiwwan isin barbaachisu akkamittiin akkasiin fe'achuu dandeessan isinitti agarsiisee ture. Egaa isinis kompiitara keessanitti fe'attanii torban immoo kutaa lammaffaasaa akkamittiin koodiingii akka barreessitan barataan isiniif dhiyeessu jira. Hanga torbaniitti nagaaf nuuf turaa ijoollee.